Sirreeffadhaa. Maal yoon godhe manni kun naa bareeda jettanii yoo yaaddanii Zakkii bira bilbilaa furmaata isaa isiniif kaa'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Harka fuunee ashamaa akkam jirtanii? Nageenyi kiyya bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Ramadaan akkam maal fakkaata soomanni? Soomanni alhamdulillahi rabbil aalamiin egaa akka gaariidhaan biraarra. Egaa soomana kana tokko lama jennee eegallee jirra. Egaa irraa beeksisa tokko misraach jedhan sanatti misraachuu tokkoon qabadhee isinii dhufe misraachummaa inni misir bila akkanaan hin jenne misira nyaachuun jaallu'anii laphee kana dhukkubsiti jechuudha. So karaa beeksisa kiyyaatti gaafan deebi'u egaa ramadaanaan wal qabatee wanni sammuu keenya keessa dhufu tokko ni jira. Innis maa inni ibaadaadha. Akkana mitiire egaa ta'uti namoonni tokko tokko immoo akka gaariitti taa'anis astaghfiraa fi subhaanallah allahu akbar jechuun dhumaafuu teessumni yoo gaarome irraa moor gaarii ta'a jennee waan itti yaadnee fi kanaaf maal jechuun barbaade har'a walumaa galatti iyyuu meeshaa kanan qabadhee isinii dhufe. Meeshaan kunis Arabiyaa Majalisiidha. Egaa Arabiyaa Majalisii hundumti keessanuu hin beektanii. Arabiyaa Majalisiin kun baay'ee kwaalitiidha. Maateriyaaliin isaa sirriitti kan hojjetamee fi biyya Turkii irratti hojjetama. Egaa har'a inni namoonni biyya Jarman keessa jiranu baay'een jiraanii beekanii meeshaa kana baay'ee namaatiif fideetiin jira waggoota lamman kana keessatti. Haa ta'u irra Jarman keessaa iyyuu baanee moor wanti viidiyoo kana hojjechuu na barbaachisee fi warroota Jarman keessa jiran qofaaf osoo hin taane amma moor gara Awurooppaa warroota biyya Awurooppaa adda addaa keessa jiran Faransaay, Noorwee, Suudiin biyyoota adda addaa keessa warra jiran haga Astiraaliyaatti meeshaa kana kwaalitii kanaan itti gaafatama kiyyaan isin biraan gahuu hin danda'a jechuun barbaade. Wanni isinirraa eegamu jalqaba irratti bilbila kanaan kontaaktii na gochuu san booddee qiyyaasa mana keessanii safartanii erguu fi qiyyaasa mana keessanii sanaanii mallaqni isaa meeqa akka ta'e erga bartaniin booddee karaa diizaayina filachuu seentanii diizaayina erga filattaniin booddee mallaqni hagasii erga jedhamee isinitti himame mallaqa sana erga meeshaan isin bira geessee mallaqa sana kafaltanii jechuudha. Kanaaf iyyuu meeshaan kun meeshaa kwaalitii gaarii qabu baay'een keessa warri biyya Jarman keessa jirtan hin beektanii meeshaa kana jalqaba antootaan ta'an ofii anaa fi hiriyaa kiyya tokkoofiin fidee sanarratti eegalee san booddee namoonni baay'een dhufanii meeshaan kun gaariidha anaafillee osoo jedhanu wanta kana maaliif garuu hojiitti jijjiirra jechuudhaan kaampaanii sana wajjiniin kontaaktii gaarii uumne hojii erga eegallee waggoota lama lakkoofsifnee jira. So kanaaf egaa wanni ani isinitti himaa inni biyya Jarman keessa qofallee osoo hin taane biyyoota feetan meeshaa kana isiniif seensisuudhaaf ani qophiidha. Kwaalitiin meeshaa even bishaan kubbaayatti naqxanii Arabiyaa kanarra yoo keessanii irra dhaabbattanii irraa hin gannamu. Kana jechuun inni kwaalitii qaba jechuudha. Inni biraa kan isin irra teessan wantoonni adda addaa yoo irratti gannamellee carqiinsaa waterproof jedhama. Yoo wanti irratti gannamellee wanni fedhe irratti gannamellee wama ta'een akkasitti irraa bishaanumaan irraa dhiqamee kan ba'uudha kan itti jijjiiramuu danda'uudha. Kanaaf meeshaa qulqulluu meeshaa gaariidha. Meeshaa kana ajajadha. Egaa namoonni keenya baay'een keessaa Oromoon fayyadamuu namaa kana baay'ee hin fedhu. Ani wanti ifa godhee isinitti himu ani isinirraa hin fayyadamu. Faayidaan kiyyaa kaampaanii irraati. Ani biyya Jarman keessattuu sirriitti hojjedhaa jira. Haa ta'u ani namarraa miti kan hojjedhu personal and kaampaanii irraatu nama lama sadiis yoon hin geesse isaanni kiyya kaampaanii irraayyuu malee daayirektii isinirraa miti. Kanaaf iyyuu kontaaktii godhaa bilbila kanaanii kontaaktii gootanii diizaayinii mana keessanii diizaayinii waan kanaa qiyyaasa mana keessanii erga filattanii ilaaltanii booddee diizaayina isaa filattanii maallaqa meeqa akka ta'e bartanii wanti kun bifa feetaniin hojjetama bifa soofaatiin hojjetama. Feetanu soofaa feetanu ammoo Arabiyaa Majalisii 20 30 40 akka feetanii hojjetachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf iyyuu qarshiin isaa hedduu madaalawaadha. Qarshii 1500 irraa kaasee haga 20,000tti jiraachuu danda'a haga 10,000tti. Kanaafuu kan murteessu inni qiyyaasa mana keessaniiti. So kanaaf qarshii 1500 argachuu dandeessanii 2000 argachuu dandeessanii qiyyaasni mana keessanii meeqa isa jedhu qofa. Kanaaf iyyuu Arabiyaa Majalisii dabalatee sitaaraa isaa akkasuma wantoota gidduu kaa'amu sana egaa wantoota haajatii asirratti viidiyoo irratti yookaan suuraa irratti argitan kana cufasaa of keessaa qaba. Kontaaktii na godhaa itti gaafatama kiyyaan mana keessan isiniif bareechuuf
qophiidha. Kanaaf iyyuu viidiyoo kana nama hundaa share godhaa. Namni manni kiyya kana barana mana ba'ee jira. Maalitti akkamittiin sirreeffadha? Maal yoon godhee manni kun naa bareeda jettanii yoo yaaddanii Zakkii bira bilbilaa. Furmaata isaa isiniif kaa'a. Diizaayin mana keessanii soofaa kanas hojii tola. Bakka kanatti soofaatu gala. Bakka kana Arabiyaa majalisii gala. Bakka kana bakka keessummaa. Feetanuu dhufee mana keessan diizaayin isinii godha. Warri biyya Jarman keessaa anaa dhufee isiniif qiyyaasa isaa fuudha. Warri bakka biraa immoo viidiyoodhaan wajjin wal ilaala. Waliif safarree waliif sirreessinee. Yeroo gaarii qabaadhaa. Viidiyoo kana histiin baay'isinaa. Histiin waa tokko isiniin gootu share godhaa. Obboleessi keessan fayyadamu. Arras fayyadamaan jira. Bor isiniif fayyadama. Ramadaana gaarii.